Itoophiyaa keessatti adeemaa jiru. Marii siyaasaatiin malee fala biraatiin akka furmaata argachuu hin dandeenye. Itoophiyaatti ambaasaadara mootummaa Yuunaayitid Isteetsi kan ta'an ambaasaadar Ervin Maasingaa ibsanii jiru. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti dilbata dheengaddaa guraandhala 24 bara 2016 kan kabajame sirna muudama paatriyaarkii waldaa amantaa Ortodoksii Itoophiyaa waggaa 11ffaa irratti argamuu isaanii kan ibsan ambaasaadar Ervin Maasingaa. Dhiyeenya kana naannoo magaalaa Bishooftuu Gadaamii Cuqqaalaa keessatti monoksoota ajjeefamanii fi gadda isaanii ibsanii Yuunaayitid Isteetsi ajjeechaa namoottan nagaa irratti raawwatamu akkuma balaaleffattu ajjeechaa abboottan amantaatii fi hordoftoota amantaa kamiinuu irratti taasifamu ni balaaleffatti jedhaniiru. Naannoo Oromiyaa keessatti rakkina nageenyaa jiru hiikuudhaa fi mariin jalqabamee ture akka itti fufu Yuunaayitid Isteetsi akka yaalii gochaa jirtu ambaasaadar Maasingaa kan ibsan yommuu ta'u, naannoo Amaaraa keessatti rakkina nageenyaa jiru furuudhaaf mootummaanii fi gareewwan hidhattootaa faannoo akka marii siyaasaa taasisan Yuunaayitid Isteetsi dhiyeenya kana gaafachuun isee ni beekama. Haaluma walqabateen Yuunaayitid Isteetsiin dabalatee waamichi marii nageenyaa gareewwan adda addaa irraa dhiyaachaa jiru. Hojiirra oolfamuun isaa akka mul'achaa hin jirre kan ibsan Daayiriktarri tumsaa dhaabbilee mirga namoomaa Itoophiyaa obbo Masuud Gabayyoo walitti bu'iinsaa fi ajjeechaa siviilota irratti raawwachaa jiru dhaabsisuudhaaf mootummaan paartileen siyaasaatii fi dhaabbileen siviilotaa kan irratti hirmaatan mariin biyyaalessaa akka atattamaan taasifamuu qabu hubachiisuun isaanii beekameera. Karaa biraatiin walitti bu'iinsi biyyattii keessatti babal'achaa deemaa jiru. Mariin biyyaalessaa akka hin taasifamne gufuu ta'uu isaa kan ibsan dubbi himaan Komishinii Marii Biyyaalessaa obbo Xibabuu Taaddasee warreen walfalmii irra jiran lola qawwee dhiisanii akka gara marii siyaasaatti deebi'an taasisuudhaaf yaaliin itti fufee jiraachuu isaa beeksisaniiru. Warreen mootummaa wajjiniin walfalmaa jiran wajjiniin wal arganii haasa'uudhaaf yaaliin taasifamaa jiraachuu isaa kan ibsan dubbi himaan komishinichaa. Bu'iin yaalii isaaniis dhiyeenya kana akka ifatti himamu ibsuu isaanii Finfinnee irraa kan gabaase Kennedy Abaateeti. Maatiiwwan dargaggoota naannoo Amaaraa keessatti butamanii isaanii ibsanii jiru. Dargaggoonni kun hojii hidha laga Abbayyaatii fi bosona akka ciranuuf jecha bulchiinsa kibba Itoophiyaa godina Gaardullaatii fi aanaa Aallee keessaa kan filataman ta'uu isaaniitii fi wixata isa achaanu akka lakkoofsa Itoophiyaatti guraandhala 18 bara 2016 akka gara Beenshaangul Gumuzitti imalan kan ibsan maatiiwwan isaanii ittuu bakka adeemaa jiranuu hin ga'iin naannoo Amaaraa godina Gawujjam Bahaa keessatti karaarraa butamuu isaanii akka miidiyaa hawaasaa irraa baruu danda'an yaaddoodhaa wajjiniin himanii jiru. Dargaggoonni hojii bosona ciruutiif barbaadaman kun kan garasitti deemaa turan 275 akka ta'an kan sagalee Ameerikaatiif ibsan bulchaan godina Gaardullaa obbo Biraanuu Kinoonoo. Dargaggoonni sun godina Gaardullaa aanaa Daraasheetii fi Aallee keessaa kan filataman akka ta'an ibsaniiru. Akka bulchaan godinichaa dabalanii ibsanitti dargaggoota kana kan qacare dhaabbata ijaarsaatii fi daldala dhuunfaa Nikotookaa kan jedhamuu fi kan dhaabbata humna elektirikaa Itoophiyaatii wajjiniin hojjetudha. Sagaleen Ameerikaa kan haasofsiisuudhaaf yaale miseensi hoggansa dhaabbata dhuunfaa kanaa erga deebii kennuudhaaf tole jedhanii booda yaalii deebisamee taasifamee fi bilbila isaanii akka hin kaafne beekameera. Dhaabbata humna elektirikaa Itoophiyaatti Daayirektara Kominikeeshinii kan ta'an obbo Mogos Mokonnin dhimmichi dhaabbata humna elektirikaa Itoophiyaa wajjiniin waan wal qabatu akka hin taane ibsuu isaanii hawaasa irraa kan gabaase Yoonaataan Zabdiyoos waajjira poolisii godina Gawujjam Bahaa irraa dhimmicha ilaalchisuudhaan ibsa argachuudhaaf yaaliin taasifame akka hin milkoofne ibseera. Kashlabboonni hidhannoo qaban hedduun biyya Heetii keessatti haleellaa booddana iddoowwan mootummaa ijoorratti geggeessaniin mana hidhaa biyyattii guddoo keessaa hidhamtoonni akka miliqan taasisuu dabalatee wixata kaleessaa buufata xayyaaraa sadarkaa addunyaa guddicha kan Heetii to'achuuf yaalanii jiran. Innaa haleellaan kun geggeessametti buufati xayyaaraa sadarkaa addunyaa Tosaayint Loovenchar jedhamu xayyaarri hojiirra hin turre imaltoonnis bakka sana hin turre.
gaazexeessonni Associated Pressiif hojjettoonni kanneen biroon rasaasaan rukutamuu jalaa innaa miliqan konkolaataan waraanaa tokko innaa kashlabbootatti dhukaasaa jiru arganiiru. Seenaa buufata xayyaaraa Heetii keessatti haleellaan kun isa guddicha raawwatame. Torban darbe buufata xayyaarichaa haleellaa kashlabbootaa kanaan hanga tokko rasaasaan rukutamee ture garuu kashlabboonni buufata xayyaarichaa seenus qabachuus hin dandeenye. Haleellaan kun kan raawwatame xumura torbanii kashlabboonni kun mana hidhaa guddicha lama seenuudhaan hidhamtoota kumaan lakkaa'aman akka miliqan taasisan hordofe uggura sa'aa labsame sa'aatilee hanga tokko booda. Gara oduutti aanutti innaa dabarummoo waraanni Yuunaayitid Isteetsi gara hidhattootaa Yemen keessa socho'u warreen Huutii irratti kaleessa galgala haleellaa xayyaaraa raawwatee jira. Ajajni waraanaa Yuunaayitid Isteetsi inni walakkeessaa akka beeksisetti haleellaan kun kan xiyyeeffate misaa'eloota farra dooniiwwanii akaakuu Cruise jedhamanii beekaman lama irratti yommuu ta'u, sababa misaa'eloota kanaatiin kan ka'e sochiin dooniiwwan daldalaa galaana diimaadhaa fi sulula galaanaa Eden keessa darbanu yaaddoo keessa seenee jira. Haleellaan kun kan raawwate erga gareen Huutii doonii fe'iisaa galaana diimaarra imalaa haleellaa raawwate sa'aatii muraasa booda akka ta'e ibsameera. Haleellaan kun kan aggaamame doonii mallattoo Laabeeriyaa ofirraa qabuu fi fe'iisa Israa'elii wajjiniin hidhata qabu kan fe'e ta'uu isaa kan ibse dhaabbanni nageenya galaanaa kan biyya Biriteen haleellaan doonicha irratti raawwatame buufata doonii Eden irraa gara kibba bahaatti fageenya kiiloomeetirii 170 irratti akka ta'e eeree jira. Haleellaa kanaan miidhaan namootaan irra ga'e akka hin jirre kan ibse dhaabbanni Biriteen kun doonichi gara buufata itti aanutti imalaa akka jiru ibseera. Chaayinaan bajata waraanaa kan bara kanaa dhibbarraa harka 70 ol dabaluun ishee gabaasameera. Maddi oduu Associated Press Beijing irraa akka gabaasetti baajanni humna waraanaa mootummaa Chaayinaa inni baranaa maallaqa biyyattii yeenii tiriliyoonii 1.6 yookiin doolaara biliyoonii 200 fi biliyoonii 22 akka ta'e beekameera. Kunis Yuunaayitid Isteetsitti aanuudhaan addunyaarraa baajata waraanaa guddaa isa lammaffaa akka ta'e gabaasameera. Yaa'ii bakka bu'oota uummataa kan mana maree mootummaa biyyattii irratti qibxata har'aa haasaa kan taasisan muummichi ministeeraa Chaayinaa Li Kuyang waraana biyyaalessaa biyya isaanii karaa hundaanuu jabeessuudhaa fi mootummaan isaanii akka xiyyeeffannaa kenne ibsaniiru. Guddinni diinagdee biyyattii haala jabaa irra akka hin jirre yommuu himamaa jiru kanatti baajanni waraanaa Chaayinaa bara 2015 kaasee dachaadhaa olii dabalaa deemaa jiraachuun isaa beekameera. Chaayinaan humna waraanaa ishee kan guddisaa jirtu sodaadhaa fi walmorkii Yuunaayitid Isteetsii wajjin qabduu fi Eeshiyaa keessatti immoo waldhabdee Jaappaan, Kooriyaa Kibbaatii fi Filippeen gidduu jiru akkasumas falmii daangaa Awustiraaliyaa wajjin qabdu irratti hundaa'uudhaan akka ta'es gabaasamaa jira. Gara gabaasa keenyatti aanutti ennaa ceenu immoo dubartoota rogeeyyii ta'an 10 ol biyyoota addunyaa adda addaarraa dhufan wixata kaleessaa White House keessatti mirga namoomaaf mirga dubartootaa kabachiisuuf sochii taasisaniif badhaasa kabajaa argataniiru. Badhaasa dubartoota addunyaa kanneen cichoominaan qooda olaanaa gumaachaniif kennamu International Women Courage of Awards kan bara 2024f filataman ilaalchisee gaazexeessuun VOA Veronica Balderas Iglesias dhimmoota ijoo ta'an sagantichaa gabaastee jirti. Jaallanne dhiyeessa. Giifti duree United States Jill Biden fi ministeerri dhimma alaa United States Anthony Blinken keessummeessitoota ta'uudhaan sirna wixata kaleessaa White House keessatti gaggeeffameen mo'attootaaf badhaasa bara 2024 argatan kabajan. Blinkenis hojiin isaanii kan adda ta'edha jechuudhaan ibsaniiru. They're advocating for domestic workers in Bangladesh and people with disabilities in Afghanistan. They're exposing corruption in Uganda. Hojjettoota mana keessa akka Bangladesh keessa jiranii fi namoota qaamaan miidhaman Afgaanistaan keessa jiraniif falmaa jiru. Malaammaltummaa Ugaandaa keessatti mul'atu saaxilaa jiru. Jaappaan keessatti miidhaa saala dhaqqabu qolachaa jiru. Ijoollee sababaa wal waraansaan adda faca'an humnaan gudeeddii yeroo waraanaa Boosniyaa fi Herzogovinaa keessatti ta'e akkasumas Belaarush keessatti dimookiraasiin akka argamuuf dhaabbatanii falman. Sagalee dubartoota cicha qabeeyyii kanaa
akkuma warra kabajamtoota bara kanaatti ol kaasuun barbaachisummaa adda ta'e qaba jechuudhaan giifti duree United States Jill Biden dubbataniiru. Your great acts of courage can inspire others. Gochaan ija jabina guddaan hojjetan namoonni biroonis waan guddaas ta'e xiqqaa kan ofii isaanii akka raawwatan kakaasuu danda'a. Egereen jiru karaa keenya sagalee dhageessisaa jirra waan ta'eef nutis haqa akka barbaannuuf falmitoota bilisummaa ta'uu dandeenya. Kanneen badhaasa kabajaa kana argatan keessaa qabsooftuun biyya Iraan Fariibaa Baaluch tokkodha. Waa'ee Baaluchii ilaalchisee dookumentariin hojjetame sagalee Ameerikaa irrattis mul'ateera. Miseensa saba loogiin irratti gaggeeffamu kan Baaluch irraa yoo taatu doorsisni ishee mudatus rakkoo mirga namoomaa kutaalee bulchiinsa Sistaanii fi Bulchistaan kan Iraan keessaa akka mul'atuuf ifatti baaftee jirti. Kabajamtuun lammii Gaambiyaa Fataahu Baalde waa'ee qabsoo ofiishee kittaannaa yookaan dhanna qabaa shamarraniif dubartootaa xumuruuf goote dubbatteetti. Eliminating FGM in 2030 is a specific target. Kittaannaa bara 2030tti dhabamsiisuuf karoora addaa galma misooma itti fufiinsa qabu kan tokkummaan mootummootaa addunyaaf kaa'ate keessaa 5ffaa yoo ta'u garuu bara keessa jirru 2024 qofa keessatti akka addunyaatti shamarran miliyoonni 4.4 ta'an balaa kittaannaaf saaxilamaniiru jedhan. Dubartoonni 11 qaamaan argamuudhaan kabajaa maleef kan argatan yoo ta'u mootummaan Kuubaa mormituu taate Maartaa Kabeelo badhaasa ishee akka hin fudhanneef biyya akka hin baane dhorke. Hojiin dubartoota 9 kan Nikaraaguwaa kanneen bara darbe garee hidhamtoota siyaasaa achitti gadhiifaman keessaa tokko ta'anis bakka hin jirretti daayirektarri tarsiimoo siyaasaaf daangaa kan White House Amy Ruuziin beekamtii argataniiru. All fighting tirelessly and at great personal risk. Hundi isaanii malaammaltummaa, cunqursaa, loogii, doorsisa faccisuun kabajaan akka argamuuf balaa dhuunfaa irra ga'uuf nuffii malee qabsaa'an jedhan. Kanneen badhaafaman kun turtii Ameerikaa keessatti qabaataniin walga'ii maammataa kan sadarkaa olaanaa fi haasawaa uummataa irratti hirmaachuu qofa otoo hin taane gara Los Aanjelesitti imaluudhaanis gitoota isaanii kan Ameerikaa waliin wal arguu akkasumas hojjechuuf jiru. Guyyaa har'aa as Yuunaayitid Isteetsi kutaalee adda addaa hedduu keessatti paartilee gurguddoo lamaan jechuun Deemokiraatotaa fi Riippaabilikaanota keessaa filannoo dhufurratti nama kaadhimamaa ta'u filachuudhaaf sagalee kennaa jiru. Guyyaan kun Super Tuesday yookaan kibxata guddicha jedhama. Super Tuesday maal jechuudha? Tigist Gammee kan qindeessite qabdi. Super Tuesdayn maali? Kutaawwan Yuunaayitid Isteetsi baay'een filannoo duraa piraayimarii jedhamu guyyaa kaanirraa kibxata bitootessa 5 dhufu kana geggeessan. Kanaaf guyyichi Super Tuesday wanni jedhamuuf. Kutaawwan biyyaa 15 fi bakki daangaa biyyattii jiru tokko bara kana gaafa Super Tuesday sagalee kennuuf jiran. Kutaa Aayowaa keessatti bu'aan filannoo duraa paartii Dimookiraatawaa in ibsama. Kaadhimamaa pireezidaantiin paartii Dimookiraatawaa mo'achuuf sagalee bakka bu'ootaa 1,420 isa barbaachisa. Bakka bu'oota hunda keessaa 36 jechuudha. Kaadhimamaan pireezidaantii paartii Riippaabilikaan immoo injifachuuf sagalee bakka bu'oota 1,215 isa barbaachisa. Kunis bakka bu'oota hunda keessaa 50 jechuudha. Super Tuesday wanni jedhamu kuni amma bara 1976tti hin jiruuyyu. Bill Clinton bara 1992 waggaa pireezidaantummaadhaaf dorgomu sagaleen guyyaa Super Tuesday irraa argate tumsa guddaa isaa ta'e. Bara 2000 Dimookiraatichi Al Gore fi Riippaabilikaan irraa George W. Bush lamaanuu Super Tuesday irratti paartilee isaaniirraa injifannoo galmeessanii kaadhimamaa paartii isaanii ta'an. Bara 2016 Riippaabilikaanichi Donald Trump dorgommii Super Tuesday 10 keessaa 7 injifachuudhaan kaadhimamaa paartii kanaa ta'e. Walumaa galaa kaadhimamtoonni Super Tuesday irratti injifatan kaadhimummaa paartii isaanii argatan. Ronald Reagan, George W. Bush, Bill Clinton, Hillary Clinton, Barack Obama fi Donald Trump kaadhimamtoota Super Tuesday amma har'aatti injifatani.
Egaan Super Tuesday yookaan kibxata guddicha bakka keessatti geggeeffamu keessaa tokko as naannoo Washington DC kutaa Virginia Arlington bakka jiru keessatti geggeeffama. Waa'illi keenya Mitikuu Faqaaduu bakka sanatti imalee achirraa nuuf gabaasuuf qophii jira. Mitikuu attam oolte mee filannoo isa bara kanaa maaltu isa kan yeroo kaanirra adda godha? Galatoomitu jubee akka mooltan hordoftoota keenya egaa kanaan dura kutaani bulchiinsa Koloraadoo manni murtii isaa inni olaanaan jechuudha Doonaald Tiraamp kutaa sana keessatti akka hin hirmaanne murteesseetti ture sababa himannaa jeequmsa kaasuutiin irratti himatameetiin jechuudha guyyaa kaleessaa immoo manni murtii waliigalaa United States Doonaald Tiraamp kutaa Koloraadoo dabalatee kutaa hunda keessattuu filannoo irratti hirmaachuu danda'a jedhameetidha kan inni murtaa'eefiitii jiru inni kun guyyaa Super Tuesday isa har'aa adda isa taasisa jechuudha. Doonaald Tiraamp pirezidaantii United States duraanis erga murtiin sun murtaa'ee fi booda haasaa jedhan keessatti guyyaan kun Ameerikaaf guyyaa guddaa waggaa 100 fuula duratti dubbatamudha jedhaniiti jiru. Guyyaa har'aas Super Tuesday warri Riippaabilikaanii kutaa 15 keessatti warri Dimokiraatii immoo kutaa 16 keessattidha kan dorgomani. Bakka nama jiru kutaa Virginia Arlington dabalatee jechuudha tujube. Wiirtuu filannoo ati yeroo ammaa irra jirtu Arlington gamasitti maaltu argama Mitikuu? Maaltu geggeessamaa jira? Dudduuba kootti argitan kun mana kitaabaa kan Arlington kan uummataati achi keessatti filannootu gaggeeffamaati jira. Filannoon kun gama lamaanidha kan inni gaggeeffamu warri Riippaabilikaanis warri Dimokiraatis nama bakka isaan buula kan isaan gaggeessanii filataniif asitti argamaniirani. Kutaa Virginia keessatti warri Riippaabilikaanii sagalee 48 yommuu isaan barbaachisu warri Dimokiraatii immoo 99 kan isaan barbaadan. Doonaald Tiraamp himannaawwan 90 ol kan irra jiru Riippaabilikaanii keessaa dursaatii kan jiru akka biyyaalessaatti bu'aa filannoo sagalee yookaan bakkoota 2429 keessaa 1215 argachuutu isarra jiraata. Kanaan dura 273 kan argateeru har'a sagalee 865 argachuutu irra jiraata jechuudha. Niikii Heeliin dorgomtuun Doonaald Tiraamp paartii warra Riippaabilikaanii keessaa bakka tokkotti kan DC irratti mo'atteeti jirti. Sagalee sanaanis isheen 43 argatteeti jirti jechuudha. 43dha kan isheen qabdu. Kan warra Dimokiraatii immoo pirezidaanti Joo Baayiden qofaa isaanii kan dorgoman hanga ammaatti 206 kan qaban yoo ta'an 3934 keessaa 1968 argachuutu isaanirra jiraata jechuudha tujube. Egaa guyyaa Super Tuesday kana Doonaald Tiraamp kan himannaan 90 ol irra jiru warra Riippaabilikaan irraa dursaa kan jiru ni mo'atamoo Niikii Heel kan dorgomtuun isaa sagalee har'a Super Tuesdaytiin argattee isa gufachiistiin kan akka gaariitti eegamudha United States keessatti. Gama warra Dimokiraatiin yoo dhufne immoo pirezidaanti Joo Baayiden umuriin isaanii deemeera dulloomaniiru jedhamee qeeqni kan itti mul'atu marsaa itti aanuuf dhufuuf jiru immoo Doonaald Tiraamp deebi'ee marsaa itti lammaffaaf gara Waayit Haawusitti deebi'uuf jira kan jedhu filannoo bara 2024 pirezidaantummaaf eegamuuf akkaan kan nama hawwachiisudha jechuudha tujube. Mitikuu gabaasa isaaf ni galateeffanna hordoftoota